dubbachuu jirti. Waziir falyatafaddal mashkuura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galanni koo guddaan waa hunduma dura kan Allaaha tokkichaa nagayaaf raamanni nabiyyii xumura anbiyaaf muummichaa sanyii ilma namaa hundaaf kan ergaman adii fi gurraachaa aanaa fi aantiinsaa mara saabootaa biyya adda addaa ammallee namoota gaggaarii taabii kan sahabaa booda ulamaa islaamaa dhaalanii dhaalchisan beekumsa toohidaa nuun ga'aniif isaan har'a biqiltoota boruutiif maagada ta'uun diin qulqulluu kan barsiisaa jiran biyya adda addaa isaan kana mara osoo hin baafne adda namootaan gaggaariin dubbadhe san hunda nagayaaf raamanni rabbii kiyya guddaa irra haa jiraatu gadaa hunda keessa kan hin cinne adda ana birattillee ulfinaaf kabajaan keessan kaaniin adda warri diin barsiistan galatoomaa guddaa. Nuti kamirraahi? Dur irraa jalqabee namnummaan addunyaa tanarratti argamu dhiiraa fi dhalaalleen hundi isaanii bakka lamatti qoodamu. Isaan keessaa tokko kan sharriin addunyaa tanarra beekamu, kan lammaffaa ammoo warreen waan gaggaarii hundaan wal dorgomu. Nuti kamirraahi jechuun gaafii tiyyaa if gaafadhaa namuu. Ofumarraa kaanee yoo jalqabne gaarii hanqina argamu irraan dubbachuun haalaan barbaachisa akka sirreeffamu. Nuti barattoonni darsii adda addaa sheekarraa baratu kaayyoon teenya maali wanti asirratti teenyee wanti asirratti teenyuuf haa adda nuu baatu. Nuti munaafiqa diin kana jallisuuf dhiphatee baratu moo warra dhugumaan Allaha beekumsa gabbaruuf baratu moo warra doolaara maqaa darasaatiin firasaa cabsatu moo gareewwan gaarii sheekarraa barattee waliif irra baatu. Dhiiroo warra taa'ee ganda keessaa eebii sheekaati dubbatu, warra olaantummaa Allaattiif jecha diin cinaa dhaabbatu, moo warra wallaalaa diinaa wajjiin diinsaa balaaleeffatu? Gaariis ta'e hamaa walumaa galattuu warreen diin Islaamaa barsiisuuf baratu qulqulleessee Rabbiin nus haa filatu, hojiin namaa niyyaa, niyyaa isaa namuu akka bareeffatu. Diin Islaamaa. Diin Islaamaa seera, seera Rabbii guddaa kan hin qabne hanquu, akka seera namaa kabajaaf ulfina diin namaan tuttuqu, akka seera namaa kijibaa fi dhugaa walitti hin lallaaqu. Beekumsa rakkatee hanqina seeraatiif ganda biraan dhaqu, seerri isaa guutamaa, seerri isaa guutamaa kan beekumsa namaa hunda gannan dhaqu. Hin danda'u namni itti dabaluu fi irraa illee haqu, lubbuu ilma namaa waan isin dandeessu malee itti hin dirqu. Qulqullina isaa irraa fakkeenyuma tokkoon isin irraa tuquu fedha na caqasaa obboleeyyan kiyya wanta nama dinqu. Kan Islaama ta'e gaafa haajaa bahu man fincaanii dhaqu akka warra kaanii tortora ajaa'awaa qubaan firraa naqu. Eega hobbaafates bishaanin sirritti tolchee firraa dhiqu. Gaafuma dhiquuhu harka bitaa malee mirgaan of hin tuqu. Maaliif jennaan mirgi waan gaggaarii malee waan hamtuu lallaaqu. Kanaaf yeroo ammaa warri dhibdee sodaa addunyaarraa qaaqu akka falaatitti kaayan qulqullina harka qofa dhiquu. Harkaas ta'ee fuula, funyaan gurra miila, afaaniis lulluuquu nu amantiif qabna guyyaarraa yeroo 5 firraa tuttunuquu. Laalmee bareedina diin islaamaa kana akka calalaqu. Kanaaf jenna kunoo nu afaan guuttannee diin islaamaan baqu. Shamarran Islaamaa kabajaaf ulfina waan Rabbiin siif dhaame ergamaa isaatti salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi suuraa Ahzaabitti uffadhaa hijaaba qaama keessan hunda akka haguugutti akka siif dhiyoodha beekamuudhaas ta'e miidhamuu dhabutti siin jee kabajaaf silaa hordofatte jecha Rabbii keetii hin buutu musiibaan dhiiraa fi dhalaadhaa sababa keetitti atummaan jalqaba haala mijjeessiniif warra si ilaalu Ni beeytan isinuu bakka jarri ija baasee isin laalu achirraa jalqabaa sattaradhaa hunda bakka tullu tullu ni hubattan anaaf waanii an saalfadhe nam tokko hin wallaalu kanaaf muumintittii gaafa sattaratte nam tokko sin caalu waraabeessii namaa silaa si lakkafuu dhiisi si laaluufuu yaalu quraana keessatti waa'ee zinaa dhiira dura dhalaa dhufe Je'eetumaan anis keenya booda ansee teeysan itti fufe. Hin beeytan teeysanuu akka naan hin jenneefin dubbadhe daddafee hin daganne dhiira. Inumaa dhalaarra dhiiraan sirri saafe. Rakkoo heddu qabna if saaxilla nutis gaafa guyyaan dhufe. Hundi hojii teenyaa Rabbumaaf haa taatu. Shirri naannummaadhaa kan amantii Shirri naannummaadhaa kan amantii fakkaatu, shirri gosummaadhaa kan tokkummaa fakkaatu, shirri garummaadhaa kan jaalala fakkaatu, vaayirasii dhokatee keessa keenya nyaatu. Warreen diin Islaamaa barsiisuuf baratu, namni kana oofu Rabbi haa sodaatu, nuuf hin barbaachisu haa nurraa dhaabbatu. Barbaachisaa taanaan hin qabu dhokatu, Quraanaaf hadiisaaf ifa haa nu taatu, faayidaaf miidhaasi namuu haa baratu, eegas dirree ba'ee Islaamummaa dhiisee naannoo haa falmatu. Gaaddisa Islaamaa. Caalaa ummataati ummanni Islaamaa hamtuurraa wal dhorkee khayritti wal yaama. Kanaafuu jaamne kuntum khayra ummaa waliif daddabarsuun kun nurratti dirqama. Hin dhaabbatu guyyaan Rabbii kun ni deema yeroo keessa jirtan itti fayyadama. Halkanii fi guyyaa toltuu wal dorgoma haala kana keessa bahaa jijjiirama. Keeniyaa Naayiroobii Islii karaa lama maktabaa beekumsa gaaddisa Islaamaa khayrii baay'eedhaatu keessatti argama. Khayrii baay'eedhaatu keessatti argama. Warri halaalaatu irraa fayyadama biran tattaa'inaa irraa fayyadama yaada jedhu Waziir gaaddisa Islaamaa hunda bakka bu'ee hunda keenyaaf dhaama. Dhiifama naa godhaa yoo seera jallise, dhiifama naa godhaa yoo seera jallise, himuudhaan hin beekne sirritti bal'ise, tarii dogongoraa yoon ifin balleesse, suuta na gorfadhaa fi isin beeksise. Na miidhuun sodaadhe tarii yoon callise, na ifachuun oolan tarii yoon baay'ise, jeetumaan shakkee irraa gaggabaabse, balleessuu niin mala, niin tolcha je'eeti, dogoggora gartan jecha koo keessatti, lubbuma tiyyaa fi gocha shayxaanaati. Qulqullu Rabbii fi ergamaan isaatu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Takbiir! Takbiir! Obboleessi keenya namanii fi dandeettii walaloo hedduu qabu tokko, obboleessi keenya Waziir, Rabbiin irraa jaalatu. Rabbiin dandeettii isaa kana daran kanii fi hawaasa keenyaan fayyadu yeroodhaaf yeroodhatti Rabbiin gartee laaffisee fi namanii fi waan gaarii hawaasa keenya biraan ga'u Rabbi haa godhu. Wallaahi walaloon isaa gartee waan hedduu jechuudha, gartee nama gammachiisaa takka dandeettii walaloota qabu tana Rabbi haa jedhu. Sagantaan